gammachuu guddaatu dhaga'ama. Qophii kanarratti artistoonni Oromoo keessummoonni deeggartoota jaalattoonni OMN ni argamu. Isinis gama keessanii karaa sadiin OMN ganna maxxansiisuu ni dandeessu. Tokko tikeetii bitachuudhaan, lama kooppoonii bitachuudhaan, sadaffaa maallaqa yookiin kaashii akkaawuntii dhimma kanaaf banametti galchuudhaan. Baankoleenis Oromiyaa International Bank, Awaash Bank, Cooperative Bank of Oromiyaa fi Baankii Daldala Itoophiyaati. Koottaa gaafa dilbataa Finfinnee galma Barkumeettii wajjin haa bohaarru. Miidiyaa hawaasa bal'aa OMN'if haa tumsinu. Koree deeggarsaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork Finfinnee. Shamar kufuni kabajamtoota daawwattoota OMN oduu sa'aatii kanaa isinitti himaa aan Abdusalaam Hasan. Pireezidaantii itti aanaan naannoo Somaalee Mustafaa Mohammad obbolummaa uummata Oromoo fi Somaalee bakkatti deebisuuf hojjetamaa jira jedhan. Hoogganaan biiroo bulchiinsaa fi nageenya Oromiyaa Birgaadir Jeneraal Kamaal Galchuu rakkoo nageenyaa naannoo daangaa naannolee lameenitti mudataa ture waaraan maqsuuf dogoggora kaleessaa irraa barachuun hojiin obbolummaa uummata lameenii cimsuu hojjetamuun murteessaadha jedhanii jiru. Qondaaltotni lameen kana kan jedhan konferansii waliinii araara gosa Somaalee Girii fi gosa Oromoo Jaarsoo godina Harargee Ba'aanaa Cinaaksanitti taa'ame irratti. Udii Muusaa dabalata qaba. Harargee Ba'aanaa Cinaaksanitti konferansii araaraa gosa Somaalee Girii fi gosa Oromoo Jaarsoo jidduutti adeemsifame irratti gosti Girii fi Jaarsoo obboleeyyan lameen yoomiyyuu addaan hin baane ta'uu hirmaattonni konferansichaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkitti himan. Nageenya keenya jabeessu barbaanna. Anama misaala intala tana haboonta. Girii daysiin anoo intala Jaarsooti. Haboonta obboleettiti yaadale. Eessatti addaan fagaachuu dandeenya. Bakkatti addaan fagaachuu dandeenyu hin jiru. Kiraa sabsaabtummaa warra wayyaaneen facaase qoree wayyaanee facaase sanitu akkana nu godhe malee nuti obboleenyummaan keenya hin haftu. Marii araaraa kanarrattis obboleeyyan lameen waggoottan dabran keessa dantaa siyaasaatiif addaan fageeffaman jidduutti nageenyi labsamaa akka jiru ni dubbatu. Uummanni kun uummata obbolaati. Asirratti aradaa marar jaamtu kanarratti uummata lamaan kana walitti finnee araarri qabuu qabu. Dhukaasni akka dhaabbachuu qabu. Uummanni nageenya wal keessa deemuu akka qabu. Sana booda immoo namni buqqee bakka duraan irraa buqqeetti akka deebi'uu fi dhimmi lafaa, dhimmi bulchiinsaa, dhimmi daangaa immoo karaa mootummaatiin akka deebi'ee argatu marii araaraa kana gaggeeffamaa jira jechuudha. Itti gaafatamaan biiroo bulchiinsaa fi nageenya Oromiyaa Birgaadir Jeneraal Kamaal Galchuu gama isaaniitiin walitti bu'insi waggoottan dabran keessa daangaa naannolee lamaanii irratti uumamee ture waan nama qaanfachiisu kan jedhan ummanni dogongora kaleessaatti irraa barachuu akka qabus dhaamaniiti jiru. Kan nama gaddisiisu ummanni muyyal irraa haga bordoddeedhaa wal dhabaa ture kun dhala tokko ta'uu isaa, ummata hiree tokko qabu ta'uu isaa, ummata mataa isaa jireenyi itti ulfaatee gammoojjiin itti ulfaatee horiin isaa jalaa dhumu, ka lafti isaa qotee qonna irraan argan, ka daldaalli isaatu karaa sirnaatiin galman ga'iniif jireenya ofiitu hin mo'atin. Garuu immoo ummattoonni odoo rakkoo akkasii jiran fedha siyaasaatiif dhimma itti ba'uun hedduu nama gaddisiisa, hedduu nama qaanfachiisa ka keessa dabarre. Itti aanaan pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Somaalee Itoophiyaa obbo Mustafee Muhammad Umar gama isaaniitiin
obbolummaa uummata Oromoo fi Somaalee bakka duritti deebisuuf ciminaan hojjetamaa akka jirus ni dubbatu. በሁለቱም በኩል መዋቅሮች በኩል የማጽዳት ስራ ስለተሰራ ጫሳ ሞቱማ ገመ ለሜንኑ ሆጂን ቁልቁሌሱ ዋን hojjetameef baatilee 3 fi 5 darbanitti walitti bu'insi duraan darbee mul'atu ammaan kana mul'ataan jiru. Kana booda wanti marti to'annaa jala waan jiruu fi dhiifamaanii waan bira darbamu miti. Rakkinoota mariin hiikna. Kaayyoo guddaan walitti bu'insa hambisuu otoo hin taane uummata obbolummaa duraanitti deebisuudha. Uummanni Oromoo fi Somaalee nageenya argame tiisuu qabas jaameetti jira. Godina Gujii Lixaatti aanaan qarcaa rakkoo misoomaa bu'uuraa bal'aa qabaachuu jiraattotni aanichaa himan. Jiraattota gidduudhaa kanneen OMN'f yaada kennan aanaan kun sadarkaa gumaacha dinagdee biyyaaf taasistuun fayyadamaa hin taane jedhanii jiru. Bulchiinsi aanichaas uummatni aanaa qarcaa haqaan komatee jedhee jira. Dabalatni oduu kana akka itti dhiyaata. Aanaan qarcaa aanaalee oomisha bunaan beekaman keessaa takka yoo taatu waggaatti toonii 20 hanga 25 gabaa giddu galeessaaf kan dhiyeessitu akka ta'e odeeffannoon arganne ni dhiyaatuun biyyattiif sharafa alaa kan argamsiistu aanaan tun rakkoo bu'uuraalee misoomaa bal'aa qabaachuun jiraattotni ni dubbatu. Jiraattota aanichaa gidduudhaa kanneen OMN'f yaada isaanii kennan aanichi rakkoo bu'uuraalee misoomaa bal'aa qabaachuu ibsu. Ibsaa telee fi bishaan dhugaatii qulqulluu dhabuun rakkoo bal'aa aanicha harkaa qabdu ta'us himu. Gama bu'uuraalee misoomaatiin nu rakkoo hammaataa keessa jirra aanaan qarcaa. Maan inni amma teelee ilaali. Taaworii addee duudii dhaabbateera. Neetwoorkiin hin ciccita. Seeraan hin kennamu. Karaa bishaaniitiin komii addaa qabna. Bishaan yeroo ammaa kana bakka bira argitaneeti namaa fi mootii horiif bishaan qulqulluu bakka dhiyeessanutti nuti ammaan kana laguma dhugaa jirra. Bishaan lagaa dhugnaa, bishaan gahaan qabnu. Gama biraatiin ilaali ibsaa gaafa laaltu ibsaa ji'a tokko keessa ennaa guyyaa 2 arganne akka malee arganne. Daa'imman keenya amma yoo ibsaan dhufu yeesiidhanii harkadhaan maaliin waan dhagganii hin beekneef irraa tura. Bakka sararri kun diriireeraan dhaggita. Amma torbaan tokko as keessa turteeyyii baqatteen baata. Rakkoo hammaataa keessa jirra. Uummatni aanichaa sababa kanaan bishaan lagaa dhuguuf dirqamus ibsaniiru. Kan lagaa sanuyyuu dhaggachuudhaaf akka malee rakkanna yeroo ammaa kan lagaan waraabanii gara manaa fiduutti harree tokko birrii 50 kaffalla. Bishaan gaafa fudhattu bishaan hin qabnu. Galaana ligaagiitti dhiqan uunna. Bishaan dhaggannetuyyuu hin beeknu. Laal namni qarshii qabu suuqiidhaan haayilaandii bitatee una. Kan qarshii qabu. Kan qarshii hin qabne ammoo kan lagaa san waraabbatee una. Kan lagaa sana waraabbachuudhaaf worofaadha. Taraa eeggate hiriira galee waraabbata. Sanillee ndammoo halkan sa'aatii 10 bahee ka hiriira seenee ka'ee onneedha. Bulchaan aanichaa obbo Abbabee Buuqqatoo komii jiraattota kanaa ni qooddatu. Rakkoon bu'uuraalee misoomaatiin wal qabatu akka aanaa kanaatti rakkoo bal'aatu jira. Bishaan ibsaallee wal qabate rakkoo bal'aatu jira jechuudha. Gama godinaallee gama naannoolleen yeroo baay'ee keessummoonni dhufanii waan waliin mari'achaa deemuu qabnuuf rakkoo bishaan dhugaatiitiin wal qabate magaala qarcaa keessa gandoota baay'ee keessa rakkoon bishaan dhugaatii kan jiruu fi rakkoo kana furiisaaf mootummaa waliin hojjechuu akka qabnu sadarkaa keenyatti hawaasa sochoonnee kan hojjetuu dandeenyu hojjetaa jirra. Kan achirraa iddoo xiyyeeffannoo barbaaduuf hojii guddaa barbaadutti mootummaan nu cinaa dhaabbachuu akka qabu gaafachaa xiyyeeffannoo wal qabannee yoo irratti hojjan komii uummataa kana salphisuu dandeenya jedhee amana. Bulchaan godina Gujii Lixaa obbo Abarraa Bunoo gama isaaniitiin rakkoon nageenyaa uumame gaaffii misoomaa uummataa akka hin deebifneef nu danqeeraa jedhan. Piroojeektootni ibsaa fi bishaanii akka godinichaatti karoorfaman hedduunis hojii isaanii kan dhaaban sababuma kanaan ta'us eeru. Komiin uummataa komii fudhatama qabudha. Bishaan ka'uu danda'a, daandiin ka'uu danda'a, gaaffii dhugaadha. Garuu nageenya wajjin wal qabate akka mootummaatitti karoorfannu malee hojii hin dandeenye jechuudha. Kanaafuu bifa kanaan yoo hubata. Fakkeenyaaf bishaan piroojeektiin baay'een dhaabbataniiru. Piroojeektiin 13 ol amma dhaabbataniiru. Isaan jalqabsiisaaf hojjetiisatti hin jira jechuudha. Nagaa kana wajjin wal qabate hojiin hojjetamuu hin dandeenye. Garuu amma waa'ee nageenya kun fooyya'aa marra dhufee inni akka jalqabamu hojjetiisaa hundee dhiisan jirra. Ibseenis bakka baay'ee qoratamee maal jedhee kan dhaabbatee jira.
Uummati keenya ammas wanni beekuu sirra jiraatuma nagaa irratti involve godhe hirmaate nagaa ofii mirkaneesseen booda karaa bu'uuraalee misoomaatiin deemuu hin dandeenya kan jedhuun. Tasgabbii godinichaa keessatti dhufaa jirutti fufsiisuuf hojii hojjetamuun cinatti gaaffii bu'uuraalee misoomaa deebisuuf hojiin hojjetamu xiyyeeffannaadhaan itti deemamaa jiran. Rakkoon nageenyaa lixa Oromiyaatti irra deddeebiin mudatu xumura akka argatuuf mootummaan gaaffii hawaasaa deebisuu irratti xiyyeeffachuu qabaa jedhan jiraattotni godina Wallaggaa lixaa magaalaa Beegii. Jiraattota gidduudha kanneen OMN'f yaada isaanii kennan rakkoo nageenyaan dararaa keessa jiraachuu dubbatanii jiru. Yoon Ingidaa yaada isaanii qindeessee jira. Dargaggoo keenya irratti wanti xiyyeeffatu akka mootummaatti pirojektii garaagaraa qarratsuun faabrikaa garaagaraa qarratsuun akka aanaa keenyaatti wanti gadi bu'u keessumaa naannoo Oromiyaatti hin fagaannu dargaggoon keenya oolmaa isaatiif eessa oola yoo inni giddugala dargaggoo sadarkaa aanaa kanaatti hin jiru jechuudha. Sadarkaa godina kanaatti hin jiru aanaa kanan dhiisna istaadiyeemii guddaa tokko haa ta'u bakka oolmaa dargaggoo guddaa tokko haa ta'u sadarkaa aanaa mini sadarkaa godinaatti hin jiru. Kun akka Wallagga lixaa keessattiyyuu Wallagga lixaa faanaan beekii rakkoo keessa akka jiru akka mootummaattis hin beekama isaarratti hojjetame gaariidha. Jalqaba irratti waa'ee karaa magaalaa kana namoonni awwaara irraan kan ka'e iji isaanii tiraakomaadhaan miidhamaa jira yeroo hedduudhaaf jechuudha. Gaaffii yeroo hedduuf gaafatamee deebiin arganneedha kun. Maaliif daandiin magaalaa Beegii keessa hin bahu ibsaa ga'aa maaliif magaalaan Beegii hin fayyadamtu kan jedhu yeroo hundaa gaaffii kooti gara fuula duraattis furmaatatu argatee gaariidha jedhee yaada. Gama nageenyaatiin jechuudha. Wanti har'a oboon akka mootummaatti araaraaf abbootii gadaa keenya kabajanii mootummaan biyya bulchaa jirus abbootii gadaa keenya kabajanii araaraaf deeman sun mul'ata biyya kanaa misooma biyya kanaa gara fuulduraa gaarii godhee sochoosuuf haalli mijataan jira. Kun immoo haala mijatee dhaabbatee jiru kana keessatti immoo mootummaan akka mootummaatti qabatee hojii misoomaa maaliin hojjechuu qaba? Beegiin maal fakkaatti? Yeroo nageenyaa qofa diriiranii as dhufuutu hin taane yeroo ittaanuttis deddeebii isaanii keessatti iddoo kana ilaalamuu qabdi. Magaalaan kun ilaalamuu qabdi. Isfaaltii jennaa arramini waggaa 8 irraa ta'u waggaa 6 irraa ta'u wanti waliigalaa oluma gaafatama. Garuu bu'aa isaa irratti xinnoosee qalama diimaanis qalama gurraachaanis barraa'een gala garuu hojii irratti baay'ee dudduuba harkifata iddoo teessan irratti hojjetame gaariidha. Wixinee labsii farraa shororkeessummaa fooyyessuuf ba'e irratti hardhaa mari'atame. Wixinee isaa xumuraanaaf waltajjii maraa kan qopheesse abbaa alangaa waliigalaati. Marii kana irratti hayyootni hooggantootni paartilee siyaasaa fi kutaaleen hawaasaa kan biroon argamanii jiru. Labsii farraa shororkeessummaa waggoottan darbaniif hojii irra turee fi mormiin cimaan irratti ka'u fooyyessuuf sochiin erga jalqabamee bubbulee jira. Hospitaalli Riferaalii Shaashamannee baasii birrii miiliyoona 100 fi miiliyoona 10tiin ijaaramee har'a eebbifamee ifatti hojii jalqabe. Sirna eebbaa hospitaalichaa irratti pirezidaantii itti aantuun naannoo Oromiyaa Adde Xayyibaa Hasan, ministeerri eegumsaa fayyaa Amiir Amaan, Itoophiyaatti ambaasaaddarri Ameerikaa Maayik Rooyiner fi aangawootni biroo mootummaa argamanii jiru. Hospitaalli eebbifamee deeggarsa mootummaa Ameerikaa irraa argameen ijaaramee jedhamee jira. Hospitaala kanaaf meeshaaleen wal'aansaa barbaachisoon guutamuufiin hawaasa naannichaaf tajaajila kennuu irratti argamu. Mariin pirezidaantii Ameerikaa Doonaald Tiraampii fi hoogganaa Kooriyaa Kaabaa Kim Joong Un gidduutti taasifamee waliigaltee malee xumurame. Mariin aangawoota lameenii waliigaltee malee kan dhaabbate Ameerikaan gaaffii qoqqobbiin akka ishee irraa ka'u Kooriyaan Kaabaa dhiyeessitee fudhachuu diduu isheetiin. Hoogganaan Kooriyaa Kaabaa Kim Joong Un buufata niwukileerii Yongbyon diiguuf waliigalanis kana gochuuf Ameerikaan qoqqobbii mara biyya isaanii irra keessee kaasuu qabdi jennoo jedhu qabachuutu ibsame. Kana irratti Tiraampii waliin waliigaluu akka hin dandeenyee fi
Sababa kanaan mariin Veetnaam Haanooyitti taa'ame waliigaltee malee akka xumurame ibsamee jira. Egaa kabajamtoota daawwattoota OMN oduun kennaa sa'aatii kana kan hangamaa ture sagantaaleen OMN afanitti dhufuu daawwadha.